akkam jirtu fayyaa nagayni isin badhaadha Oromoon biyya alaa addunyaa mara keessa jirtan baga nagaan jiraattan bakka jirtan cufatti maal fakkaanna daawwitii keessatti silaa iflaallee gaariidha cufti keenya akkam akka fakkaannu bifti teenya ta'arraa bifa teenya taboru nuuf akeekti jechuudha. Ilma namaa jireenyi isaa bifa isaa fakkaataa itti Oromoon yoo jireenya gaarii qabaate bifti isaa gaariidha taati yoo jireenya isaa gaarii hin taane bifti isaa akkuma agarroo kana taati jechuudha. Dur wallisaa tokkootu abdi buuhiinse haa bakka jirutti rabbi waliin haa jiraatu. Yeroon daawwitiidhaan madhaa dahaba namuu jaalataa kadu'e maaliin yaadannaa kan jiru seenaa barataa waliin sossobnuu soba haa dhiifnuu jee dhugaa himannee haa addeeffannu. Wal sossobna hoggaa hedduu Oromoon wal sossobna. Sobni kun gatii nu kafalchiise sobni kun akka fuulduraafillee gatii nu kafalchiisu nu godhaa jira jechuudha. Ilmi namaa yoo dhugaa walii hime waan godhuufirrallee successful taha yoo kufellee akka itti ka'u barbaada yoo dadhabellee akka itti jabaatu barbaada jechuudha. Irrinallee yoo qabaafte bifa ittiin guuttatu barbaada jechuudha. Ilmi namaa yoo dhugaa walii himaa deemee jechuudha. Garuu yeroo hedduu dhugaa waliif hin himnu nuti wahuma ta'e cufatta harka dhooyinaa wahuma cufe wajjin akka galaanaa oriinaa waan gaafannuu gaafiin of course mootummaa taanaan warri biraatis Oromoo namattuu izaabanii gaafiin gaafatanii Oromoon gaafii gaafattee deebi'uurra warri mootummaa ifiin je'us gaafii warra soddaa irra deebisan maaliif Oromoo ni tuffatan. Oro faannoon tunis warri faannoo wajji jiru kun warri harki 190 qabsoo bilisummaa gaggeessina je'u ala kana warri hidda dhaloota faannoo kunis tuffii fi sablin isaan Oromoo ittiin keessa naqan laaltanii agartan. Awwaan takka hoggaan dubbadhu ragaa maleen dubbadhu ragaa maleen dubbadhu an intala Oromooti abbaan koo haatitu Oromoodhaan. Rabbiitu Oromoo godheena uume. Kabiraatis akkasumas saba biraatiin hin kabajaaf. Garuu kabbaa Oromummaa uffatee faannoo saif keessa dhoyfatee hoggaa qabsoo Oromoo keessa dhufan Oromoodha jechuun lakkiin jaanati Oromoo mitiin ja'an. Dogoggorri kun arraa miti qabsoo Oromoo keessa ka jalqabe bara dheeraa gatii kafalchiise. Garuu kana booda Oromoon akkamitti igitiitti godhuu danda'aadha. Kalaaluun namarra jiru jechuudha. Maaliif akkuma waraabeessi dibootii sadeensan adda baasee kophaa nyaate haja'an akkuma namichi hoggaa ciisu maaltuutu shakamseenaan lakkina nyaachuu jira us jeesan ganna shanan kana mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo isa sadagarree jechuudha. Dibootii tara nyaachuu lakkina nyaachuu jiraati us jechuu hoggaa isa nyaatee fixe akka kaanit dabruun beeynee jechuudha. Kun tahamaa ture harkaa ture waan jiraachaa ture ammallee waan exist godhu jechuudha. Mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti keessaafuu mooraa hidhannoo keessatti galata rabbii haga beeynutti haga dhageenyutti garee abaluu wanni waraana bilisummaa Oromoo keessa hin jiru. Waraanni bilisummaa Oromoo waraana ummataati. Waraana saba kanaa je'ee manaa bahee gabrummaa diddaaf bilisummaadhaaf hidhatee duydarra ciisee harqoonni roorroo ummata bal'aa dhorkee dabaruu kajeessan harqoota roorroo ka ummata keenyarra jiru san irraa buusuudhaaf daggala seenee jiruu daggalaa filate malee harqoota gabrummaa jalaa bee harqoota nama lamaaf irraan kaayee jechuudha miti saniif hin seenne jechuudha. Arra garuu waraana bilisummaa Oromoo keessa garee abaluu hoggaa jedhame
diinni Oromoodha adawwiin Oromoo qabsoo Oromoo keessa guyyaa tokko ciisee hin beeku akkuma amma dhageenyu diinni Oromoodha kadhiiga Oromoo lilmeedhaan waraannat si keessa ta'e qaroo saba kanaa galaafachuuf garee abaluu je'ee hoggaa dhiiga ilmaan Oromoo gannaqu agarraa jechuudha. Furmaanni maali? Furmaanni ilmaan Oromoo sabboontoottan saba kanaa yaadan warri dhugatti onne dhawata Oromummaa qaban warri dhugatti Oromoon haalli keessa jiru kun kasaaraa guddoodha fidee ture fiduus jira je'ee warritti amanu wal mari'achuu turra jiraata. Maali furmaanni? Furmaanni waan kanaa cufti Oromoon akka Oromoo yaaddu akka Oromiyaa yaaddu sammuu Oromummaa qabdu ilaalcha sabboonummaatiif qabsaawaa qabu wali dhufee furmaata barbaaduun murteessaadha. San keessaa furmaanni argamaa jechuudha. Wal tuffachuu, wal xiqqeessuu, wal maal jechuudha miti. Wali dhufee namni maal godhuu qabna? Karaarra jira, wali dhufamaa jira, wal mari'atamaa jira miti. Okay? Sochii sabboontoota Oromoo kana keessatti namni involve godhee Kuwaan keenya waan waloon qabnu waliin dhabaa jirra. Mooraa qabsoo teenyaa hantuunni seena karayyuu barachuu jira. Warri dhiiga Oromoo waraannatan Oromoon ta'in abalu garee jedhanii goota waraana bilisummaa Oromoo ala kana ta'anii gandaa fi murnaan hoggaa adda baasan agarra jechuudha. Kana dhaabuun dirqama Oromooti. Oromoon bakka jiru wali dhufee what is next? Maaltu ta'uu qaba? Ka ta'uu qabu lafa kaayyataa jechuudha. Haalli itti mari'atamaa deemu haala mooraa qabsootas gabbeessu haala waraana bilisummaa Oromoo mataa wali qabu haala waraana bilisummaa Oromoo bilisoomsullee ta'uu danda'a. Maali sabni Oromoo gabrummaa nama kiiloo 4 jala jira. Qabsaa'onni Oromootis gabrummaa nama 2 jala jiran jechuudha. We must liberate ourselves in our nation and our struggle jechuudha. Yoo akkasin tahin nuti amata dhufa dabra asiin Oroo faannoo asiin Oroo Amaaraa kana jiddu gaaga'amaa deemna jechuudha. Okay? Warri Oroo faannoo kun Oromoof naasuu takkan qaban ana isinima. Akkuma faannoon kaleessa engadda baha wallaggaarra nama godhaa baate sani warri arra Oroo faannoo kunis abbootiin isaanii sanuma Oromoo godhaa turanii jechuudha. Okay? Amma waan kan hoggaa dubbanne warra jee maraatu jira lakki dhuguma jirtuutu tana. Dhiiga Oromoo gannaysiisu wal gannaysiisu waanuma abbaan saa kalee Oromoo irra dalagaa ture ilmi irra mooraa qabsoo keessa dalagaa jira jechuudha. We have to clear this. So kanaaf ummanni Oromoodha sabboontoonni mootummaa keessa jiru. Biyya Oromiyaa guutuu keessa jiru ala jiru. Okay. Sabboonaan bakka jiru onneensaa wal dhageera. Yaanni isaa waliin jira. Sammuun isaa waliin wanita onne dhawanni isaa waliin jira. Akkami kana jalaa bahuu dandeenya jee Oromoon hanga gattaa'ee wal mari'atee wajji haasaa'ee wal hubatutti diinni harayyuu seenee Oromoo facaasu Oromoo diigu Oromoo lafaa buqaasu Oromoo gandaa buqaasu itti fufaa jechuudha. Kanaaf furmaanni mooraa qabsoodha. Laafaadha Oromoo waliin dhufee waan dabre akka Oromootti irra walii dabre waan as deemurratti wal mari'atee waan kalee wal tuttuqeessan oduma onni cufti jiru walii irra dabruun barbaachisaadha jechuudha. Maaliif namni waan balleessa hoggaan joo hidda dhala Oromootiin baanaan Oroo faannoon keessa isaa balleessu ilma Oromoo qaba balleessee hin baan kakara kaanii fotoqiinsi Oromiyaa keessa manaannawaa hammarreessaa deemu jiru kun jara keenya mee Oromoo maaliif tuffatamti? Maaliif ilmi namaa kamiila lamaan deemu cufti Oromoo tuffata? Maaliif? Horii abbaan dikheen ambiti dhagaatti darbitii jedhan. Dhagaatti darbitee jedhan. Warri arra bilisoomne je'ee doolaaraa qarshii 2,000 fi 3,000 mindaa mootummaan kannitee fi dhiichisu kun warra haati isaatii fi abbaan isaa buqaa jiru jechuudha lafarraa. Bilisoomsan garaan keessan bilisoome ilmi namaa garaa guuttate jechuun bilisoome jechuudha miti. Maaliif amma ganama ni nyaatta galgala dheexxee firraa gabbaafta jechuudha waan nyaatte san. Bilisummaan sanitti madaalamtu. Bilisummaan biyya tee keessatti ganda kee keessatti jiru jireenya kee keessa nagaan jiraachuudha. Nagaan bobbaatee galuudha.